Hojjechuu qabna jechuudha. Tokko, uummata keenya jidduutti akka wal baratu, akka wal hubatu, akka wal amanu, akka daran cimu irratti hojjechuu, tokko sadarkaa uummataatti. Kun karoora baafannee paartiin kunis sadarkaa adda addaatti kan hojjetaa deemudha. Hooggansa keessatti wanni hojjetamaa dhufes, gaafiileen ka'anis kanarraa dhufaniiti. Kalammataa, jaarmoota jidduutti. Wanni obbo Boqqalaan kaasan, jaarmoonni Oromoo tokko dirqama tokko ta'uu qaban. Garuu wal hubannaan, walii tumsuun, walii birmachuun cimuudha qaba. Akkuma agartanii jaarmaa odaa wajjin kaleessa walis seenneerra. Adda Bilisummaa Oromoo wajjin nu hidhan malee walii galtee, memorandum of understanding mallatteessinee, tumsa walootiin filannoo seenuuf qophiirra ture. Tumsi keenya sun nu hidhanii waraqaan keenya itti ciramtee baddus, onnee keenya keessa nuuf abaaboon tokko waliin jirra jechuudha. Gara biyyoonni tokko jennee harka isin hin dhoofsifnu. Hojii tokko taanee dib jennee ciifnee korrifnaan bu'aa hin qabu. Tokko taanee tokkummaadhaan gara fuulduratti wal taanee kan hojjennu. Isaan kun osoo hin ta'in, qabsaa'ota Oromoo bifa adda addaatiin biyya keessaaf ala jiranis kaafaa'uun kan danda'u ofitti hammatee, kaan tumsee walii galee ni hojjeta. Gara fuulduraatti kana karoora detail fudhannee kan deemnu ta'a. Sadarkaa sadaffaatti hooggansa. Uummata jeeraa, sadarkaa jarmaa hooggansa. Jaarmiyoonni walitti dhufanii hooggansi jaarmaa tokko keessattuu wal hubachuu baannan, wal jaalachuu baannan, walii abboomamuu baannan, wal guddisuu baannan, wal masakuu baannan bu'aan qabu. Kanaaf hooggansa amma filattan, central committees haa ta'u, hojii raawwachiiftu, akka wal baratu, akka wal simatu, akka wal fudhatu godhuu irratti hojii guddaa hojjenna torbaanota deema kana keessatti. Tokko kana. Lammaffaa, gahoomsi hooggansa kana akkuma agartan gameeyyii waggoota dheeraa nu jala jiran, nu gubbaa turan qabna, isaanirraa muuxannoo barachuu. Warri jalaa dhufne jirra, kan barnoota sadarkaa adda addaa qaban, kan beekumsa gumii kanatti fidnu, hooggansa kanatti fidnu qabna jechuudha. San qofa osoo hin ta'in, ofiirraa baanee jaarmiyootaa fi mootummoota leenjii gahumsa, capacity building nu kennan irratti hojjennee, collective leadership keenya ol kaasuudhaaf hojii bal'aa hojjenna. Kana waadaa isinii seenna jechuudha. Kanaaf tokkummaa hoggaa jennu bifa kanaan sadarkaa uummataatti, sadarkaa jaarmiyaatti, sadarkaa hooggansaatti, hooggansa keenya qofa osoo hin ta'in, hooggansa jaarmiyoota wajjin hojjetanii, hooggansa jaarmiyaalee amantii, hooggansa jaarmiyaalee hawaasaa, kan businessii kana hunda wajjin wal jidduutti wal hubannaan, dandeettii waloo, collective leadership Oromoo akka guddatu waan dandeenyu hunda godhuu qabna, ani goonas jechuudha. Gaafiin obboleessi Gujii irraa kaate, kaafoo irratti godina tokko irraa ka'uun waan gaarii. Godina hedduu kaafoo komataa ture, akkasitti jedhan. Kaafaa was imperfect yeroo dheeraa. Hamachaa tursan, hamachaa turre, komachaa turre. Kuni soba miti. Jaarmaa warra Shawaati. Jaarmaa kiristaanotaati jedhamaa ture. Dhugaa bal'aa miti. Truth. Kana jijjiiruudhaaf hojii bal'aa hojjetamee jijjiiramni guddaan dhufee jira. Namni waan argatetti hin shakkarre, Rabbiin hin galateeffanne yookiin immoo hoggana hin galateeffanne, taphoomtuillee hin guddifatu. Tokko acknowledge godhuu qabda. Miseensonni gameeyyiin waggaa 25 jaarmaa kana keessa turan dandeettii osoo qabanu, gahumsa osoo qabanu, kunoo nagayaan bu'anii as taa'anii dargaggeeyyii yeroo dhiyootti jaarmaa kanatti makaman amananii itti kennuun, this is significant. Kun significant dha jechuudha. San qofaa miti, wal waqarree walitti iyyine, probably yeroo duraatiif akka Itoophiyaatti jaarmanii kana hojjete jiru. Quotaadhaan godinni hundi ofii akka filatan godheera. Komii jira, komii kaleessa ta'e irratti. Fakkeenyaaf, godina tokko tokko namni nun barbaanne filamee jedhu. Koreen godinaa kan isaan hin barbaanne filameera. Komiin jira. Kan isaan barbaadan hafeera. Gara koree wajjiraa wajjin hogganoonni kun lamaan isaan caalaa kaafaa ofii Oromoo kan beeku waan jiru fakkaatu. Waliin mari'atanii waan hin ta'a jedhan nu dhiyeessaniiru. Warra koree wajjiraa wajjin nu seene keessaa warri aan otoo seenuu baate hawwu jira. Hojiin hin madaala. Hojiin madaaleetti yoo hin dandeenye, ji'a 6 booda yookaan koree hojii galeessaa walitti dhufu, namni sun akka bahu yaada dhiyeessaa jechuudha. Namni hafe kan barbaadu, kan cimaa jedhu immoo kaame jira. Namni sun immoo daran jabaa. jabaatee, naamusaanis dandeettii isaa guddifatee, qoree giddu galeessaa keessatti warra jiran kana caalee yoo naa dhiyaate, marsaa itti aanutti qoree giddu galeessaa akka seenu irratti hojjedha jechuudha. Wanni fudhatamne obboleessi iyyaan gaafne dhugaan hin jira. Kana gootan malee isin diigna. Wayyaaneen hin dandeenye, Bilxiginnaa hin dandeenye. Hin dandeenye. Never threaten us. Never, never threaten Oromo. Never. Yoo kana gootan malee an mataa kiyya ergan baheeyyuu kaafaa keessa yoo baate kana sii goona, kana gootu malee akka sii goona. Dibbin jennee duuna malee waan itti amanne irraa hunduu hin deebiin. Dhagaa ABO walakkaa ol fudhatee Bilxiginnaan ABO diiguu hin dandeenye. ABO diigameera? Hin diigamne. Hin diigamne jechuudha. Komii Arsiirraa qabu, komii Tuulamarraa qabu, kan Maccarraa qabu, kan Gujiirraa qabu, kan Boorarraa qabu hin dhaggeeffatu. Waliin mari'an, hin sirreeffatu. Waan an jedhe fudhattan malee Arsiin as keessaa baasa, Shawaan as keessaa baasa, Wallaggaan as keessaa baasa jennaan situ ba'a malee Gujiin ba'us hin jiru, Arsiin ba'us hin jiru. Kanaaf doorsisni ani yeroo OMN ture wanni na aarsu yaalii akkanaatu godhamaa ture. Kana gootu malee maallaqa Harargee irraa dhufuus irraa mura. Maallaqa Wallagga irraa dhufuus irraa mura. Murtu muri malee jaarmaya Oromoo compromise hin goonu. Diigamu diigamna malee harka kennu na beekaa. Kanumaa dhagaya, komiin jira. Komii qabdan hin dhaggeeffanna. Hin dhaggeeffanna. Koree giddu irratti hin mari'anna. Koree hojii raawwachiiftuu irratti hin mari'anna. Komii qabdan nutti dhiyeessa. Nuun falma, isinii falmina. Obboleessi kiyya Gujiitiin si qofaa miti Gujii dhaqamsa'u. Hagam takka akka iyyaa ture beekta miti. Hagam takka akka iyyaa ture Gujiidha. Kanaaf nullee nuun fageessini. Of qaba, bakka bu'aa Gujii, bakka bu'aa Arsii hin godhini. Kanaaf waliin qabsoofna. Hanqina jiru amma hojjenne hin ulfeeffanna. Hanqina jiru itti guutannan hin jaa, galatooma. Yaaduma xiqqoo isinii dabaleen, yaada xiqqoo isinii dabalaaf masaan bal'isu. Wallaggeeffanne, wallaggeeffanne.